Argadhaa wajjin nuuf tura. Riskiidhaaf ilmaan gaggaarii argadhaa wajjin nuuf tura. Baarakallahu lakumaa inna alfa alfa marraa yaadni sirroota gaggaarii wal argattan guyyaarraa. Ustaaz Muhammadiif Jamiilaan baga geessan gongira. Halaalii waliin dhuftanii baatan jiruu qobummaarraa. Riskiidhaaf ilmaan gaggaarii argadhaa wajjin nuuf tura. Riskiidhaaf ilmaan gaggaarii argadhaa wajjin nuuf tura. Bismillaahi maqaa rabbii diiniin qophii jalqabadha. Alhamdulillah jeetiin faaruusaa itti aanfadha. Seera guutuu irruun qabne harkanne islaamummaadha. Nabi Muhammad nuuf ergee nuun jee fakkii godhadha. Sallallahu alayhi wa sallam ergamaa dhugaadha. Guyyaan har'aa kan gammachuu gaa'ila diinii hubadha. Guyyaan har'aa kan gammachuu gaa'ila diinii hubadha. Aruuza Ustaaz Muhammad Ahmadii fi Jamiilaadha. Ijoollee gaggaa jalee kichuu akka ilillii birraadha. Baga wal harkattaniinuuf gammadaa wajjin taphadha. Rabbi waliif isin qoodee shukrii isaan dagatinaadha. Nutis dabala keessaniif dhufnee namootu as jirra. Riskiidhaaf ilmaan gaggaarii argadhaa wajjin nuuf tura. Guyyaa gammachuu teessanii bagatti geessan gaa'ila. Isin wajjin qooddachuudhaaf dhufne dhihoo fi halaala. Firaaf ahliidhaa fi ollaan warri biyyaa keessaa fala. Ustaazanii fi urjiiwwan barattoota dhiiraaf dhala. Ustaazanii fi urjiiwwan barattoota dhiiraaf dhala. Namuu isiniif gammannee jechaa jirra baarakallah. Hedduu walirraa bareeddan isin lachuu maashaa Allah. Cinaa imaanaa guuttattan hordoftan sunnaa rasuula. Cinaa imaanaa guuttattan hordoftan sunnaa rasuula. Yaa Ustaaz Muhammad Ahmad yaalamtee dhiibtee jaalala. Jamiilaa Qaasim argattee bareedduu ijjisii fuula. Carraan kee wayi nuuma tolee ja'imee alhamdulillah. Jaalalaanii siif deebottee yaadda waa turte halaala. Arra rabbiin sirraa guutee baatee jiruu qobummaarraa. Riskiidhaaf ilmaan gaggaarii argadhaa wajjin nuuf tura. Baarakallahu lakumaa inna alfa alfa marraa yaadni sirroota gaggaarii wal argattan guyyaarraa. Ustaaz Muhammadiif Jamiilaan baga geessan gongira. Halaalii waliin dhuftanii baatan jiruu qobummaarraa. Riskiidhaaf ilmaan gaggaarii argadhaa wajjin nuuf tura. Riskiidhaaf ilmaan gaggaarii argadhaa wajjin nuuf tura. Ustaaz Muhammad Ahmad Jaadduun barsiisaatiin rabbiiti. Markazni ihdina siraatal mustaqiim baankasaati. Hoogganaa majmuucatu shuuraa amiiraa tokkoffaati. Beekaa hayyuuf gamna namaa gaarii haalaaf amalaati. Habiibtiisaa Jamiilaan Qaasimis barattuu isaati. Amiira markaza kanaa hooggantuu fakkii dubarti. Isaan lameen wal argachuuf hin gammadee dhugumatti. الطيبات للطيبين ججون أكناتي. الطيبات للطيبين ججون أكناتي. Bagatti geessan kongiraa gammadaa yaa misirrooti. Guyyaa aruusa keessanii kan eegaa turtan fagootti. Abjuun jaalala teessanii har'a dhugoomteeti jirti. Rabbiin isiniif haa kennu umrii dheertuu barakaati. Ijji hamtuun nurraan argin maashaa Allah jenne irraa. Riskiidhaaf ilmaan gaggaarii argadhaa wajjin nuuf tura. Misirroota keenya kanaan gaafii wayiitti. barsiisa. Gammachuun teessan tanarraa mee maal fakkaatti odeessa? Gammachuu waa shakkiin qabdu fuulli keessaa nuun ibsa. Akkas jeetii dubbata Ustaaz Muhammad Jagasa. Osoo bageessitanii ilaaltan onnee tootana keessa. Osoo bageessitanii ilaaltan onnee tootana keessa. Habiibtii too Jamiilaa maalee waan biraan gartan tasa. Jaalaltisii na boojitee seente dhiigaa lafee keessa. Jamiilaan Qaasimiis kunoo akkas jettii giiftiin isa. Habiibii koo Ustaaz Muhammad naaf kennaa dabadaasa. Habiibiin koo Ustaaz Muhammad naaf kennaa dabadaasa. Jaalaltiinan isaaf qabu hanga qabdu itti dhiisa. Akkaan jee himuun dhabee dubbachuunuu na rakkisa. Ani eegaanii isa jaaladhee seenee onnee tiyya keessa. Yaa Rabbi waaliif nu qoodii kiyya godhii ni dandeessa. Jeetii Rabbi kadhadhee naaf keebalee kunoo har'aa. Riskiidhaaf ilmaan gaggaarii argadhaa wajjin nuuf turaa. Baarakallahu lakumaa inna alfa alfa marraa. Yaa misirroota gaggaarii wal harkattan guyyaa har'aa. Ustaaz Muhammadiif Jamiilaan baga geessan gongira. Halaalii waliin dhuftanii baatan jiruu kophumaarraa. Riskiidhaaf ilmaan gaggaarii argadhaa wajjin nuuf turaa. Riskiidhaaf ilmaan gaggaarii argadhaa wajjin nuuf turaa. Hireen bargoota rabbiitii akka namni fedhen taatu gariin namaa wal argachuu keessan kanaa hun jaalatu. Yaa nama hojii rabbiitiif teessee namaatti hinaaftu. Hiriyaan tee fuute kunoo kan adii teessee hiraartu. Hiriyaan tee fuute kunoo kan adii teessee hiraartu. Jamiila Qaasim as booda dubbisuunuu siif hin taatu. Ustaaz Muhammad argattee qaalii namaa kan jaalattu. Diddeen hin dubbisa jennaan beekii akka halaakamtu. Boksiin dhukkee sirraa kaasaa Ustaaz Maammee jalaan baatu. Jamiilaanis labsa baaftee barwaan shamarran laallatu. As booda abbaa mana koo adii gaafachuun hin taatu. As booda abbaa mana koo adii gaafachuun hin taatu. Ganaaf irraa sabrii godhii adii haatan dur qajeeltu. Angaltii akkasiin beeku beeki hinaafaan too'amtu. Dhaamsa koo osoo dhageessu dinnaan beeki na jaambaatu. Anuma qofaaf uumame hin tuqinaa namuunarraa. Riskiidhaaf ilmaan gaggaarii argadhaa wajjin nuuf turaa. Urjiiwwan markaza kanaa baga gammaddan kongira. Guyyaa aruuza ustaazaatii fi ammaas kan amiira. Waan aruuzaaf barbaachisu hundaan abshir nutu jira. Jechuudhaan hojjechaa jirtan gahee teessan bahuuf irra. Jechuudhaan hojjechaa jirtan gahee teessan bahuuf irra. Baabaa keessaaniif Jamiilaa dhugaan jaalattan onneerra. Shakkii isin irraan qabnu duraan hojiin garree jirra. Qopheessaanaa shiidaa tanaa namni tahee ispoonsara. Qopheessaanaa shiidaa tanaa namni tahee ispoonsara. Profeesar Habiibiidha maqaan isaatiin akbara. Markaza Jeneraal Kamaal Hebbootti isaa amiira. Nama dhugumaan isin jaalatu wallaahi akka bira. Rabbiin isaa saa milkeessu niyyaa isaa guutee mara. Riskiidhaaf ilmaan gaggaarii argadhaa wajjin nuuf turaa. Baarakallahu lakumaa janna alfa alfa marraa. Yaa misirroota gaggaarii wal harkattan guyyaa har'aa. Ustaaz Muhammadiif Jamiilaan baga geessan gongira. Halaalii waliin dhuftanii baatan jiruu kophumaarraa. Riskiidhaaf ilmaan gaggaarii harkadhaa wajjin tura. Riskiidhaaf ilmaan gaggaarii harkadhaa wajjin tura. Irra deddeebinee jennaa baarakallahu lakuma wajama'a baynakumaa fil khayri mootiin alama. Bultii diiniin ijaaramtee takkaalii Faaxima har'a ijaarratan kunoo singilummaa. Har'a ijaarratan kunoo keessaa baatan singilummaa. Jireenyi kophaa hamaadha halkanii guyyaa yaaduma. Warri dhiiraa singiloonni akkas je'eeti gunguma. Eenyumaan fuudha yaa dhiiroo haati manaa tootamuma. Je'een nasii balaallachuuf taanii fi taan jala deema. Qalbiin saasaa baatan qabdu yeroo hundaa waswaasuma. Qalbiin saasaa baatan qabdu yeroo hundaa waswaasuma. Singiloonni dubartiitiis fakkiin isaanii akkasuma. Abbaan manaa kiyyaa eenyu dhiiroo eenyuttiin heeruma. Nama isii jaalatullee yooniif qabaatte kaadhima. Nama isii jaalatullee yooniif qabaatte kaadhima. Ana malee tan biraakaa baachuun ooluudhaan shakkama. Gammachuunsi tan jaalalaa ni qaadhaan mirkaneeffama. Atiis Rabbiin sirraa guutaa akkatti naaftu abshiraa. Riskiidhaaf ilmaan gaggaarii harkadhaa wajjin nuuf turaa. Baarakallahu lakumaa janna alfaa alfa marraa. Yaa misirroota qaqqaalii wal argattan guyyaa har'aa. Ustaaz Muhammadiif Jamiilaan baga geessan kongira. Halaalii waliin dhuftanii baatan jiruu kophummaarraa. Riskiidhaaf ilmaan gaggaarii harkadhaa wajjin nuuf turaa. Riskiidhaaf ilmaan gaggaarii harkadhaa wajjin nuuf turaa. Baarakallahu lakumaa janna alfaa alfa marraa. Yaa misirroota qaqqaalii wal argattan guyyaa har'aa. Ustaaz Muhammadiif Jamiilaan baga geessan kongira. Halaalii waliin dhuftanii baatan jiruu kophummaarraa. Riskiidhaaf ilmaan gaggaarii harkadhaa wajjin nuuf turaa. Riskiidhaaf ilmaan gaggaarii harkadhaa wajjin nuuf turaa. Hayyee, insha Allah asirra dhaabbatti gaara sidaan isin irra dheerachuun ooltu. Wabillahi tawfiiq wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hayyee jaalallo. الله أكبر، الله أكبر. حيا ما شاء الله، بارك الله فيكم فجزاكم الله خيرا. جنان مرشدة كنا ربي سنراها جالته عمري كيسن كيس ربي بركة سنفاكاو نفقرة.